Now we are going to see global trend freshman courses. Under chapter 1, we will see part 4, that is the last issue under chapter 4. Under chapter 1. Part 4 is about constructivism or social constructivism, and also we will see about the critical theory. So as much as possible, we try to see the idea of such like theory one by one. Well, constructivism or social constructivism is one of the other theory of international relations. Especially, it is called as the middle ground theory in international relations. Yeroo darbe tiyooriiwwan akka realizimii, liberaalizimii fi structuralism yookiin immoo kun marxism ilaallee turre. Inni kun immoo isaanitti aanee dhimma walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti gahee guddaa kan taphatu theory of danda'e jechuudha. So it called as one of the middle ground theory. That means it found between the mainstream theory, that means liberalism, realism, marxism and also critical theory. Jidduu isaaniitti kan argamudha jechuudha. Especially this theory became one of the major paradigm theory of international relations at recent time. Especially it was found at the end of the Cold War. Keessumaa recent theory dha, yeroo dhiyoo theory develop ta'edha. Innis kan develop ta'e yeroo xumuraa waraana addunyaa qabbanaa jechuudha, Cold War. Keessumaa Cold War akka jennu the war that was based on talk to one another or especially to feel one another between United States of America and the USS or United Soviet Russia gidduu ka ture. Theory'n kun immoo gaafa dhufu waraanni kun akkamittiin akka dhume ibsuudhaaf jechuudha. So it was focused on to mention how the Cold War was ended. Especially some expected that other war will be evolved, but that war was ended without any bloodshed. So it tried to mention about such like yaaduma kana ibsuudhaaf jechuudha. Theory'n kun more develop kan inni ta'e. Well, what are the main claim of constructivism? Yaadonni ijoo constructivism kuni yookaan social constructivism maalidha? The first one is state our principal unit of analysis for international political theory. Jedhee kaa'an. State is one of the principal unit. Akkuma tiyooronni warri kaan kaasanii inni kunis maanni statein walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti gahee dursaa kan taphatu yookiin immoo qooda mataasaa kan taphatu jedheetu kaa'an. Especially international relation according to this theory was based on what social practice or social perception irratti. Kana jechuun hawaasni walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti gahee maalii taphata, roolii maalii qaba. Amma theory warra darma keessatti kan nu laalle more state dha. State itti aanee non state actor warra jedhanis jiru, liberalism. Kun immoo maanni the social practice dha. Hawaasni immoo walitti dhufeenya addunyaa keessatti gaheen isaan qaban maanni. In another way, sovereignty is one of the other issues. Sovereignty is an important organizing force in international relations jedheetu ka'a. Birmadummaa yookiin biyyi tokko birmaduu ta'uun isheellee walitti dhufeenya biyyoota lamaa gidduutti gahee ofii isaa akka inni qabu yookiin immoo one of the important force akka inni ta'edha. In another way, constructivists highlight the importance of value. Inni kun egaa yaadota ijoo isaati. Akka yaada constructivismiitti walitti dhufeenya idil addunyaa yookiin biyyoota lamaaf sanii ol gidduutti roolii kan taphatu, that is value. In another way, shared interest dha. Fedhii biyyoonni waliin qooddatan. Biyyoonni marti isaanii waan gatii kennaniif ni qabu. Akkuma kana immoo wanta waliin qooddatan ni qabaatu jechuudhaan. Especially kana gaafa jennu sadarkaa global levelitti yookiin immoo at global stage walitti dhufu gaafa walitti dhufan waan qabatanii waan fedhan waan walirraa barbaadan ni qabanii. Kanaaf value fi shared interestiin xiyyeeffannoo isaaniiti jechuudha. In another way, to understand constructivism, it is best to understand the importance of idea, the importance of knowledge, especially these have great power. Amma theory warra darban like realist jalatti maa ilaalle walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti nagaa buusuu keessatti roolii kan qabu maalidha jennee it is a power, military power. Liberalism immoo cooperation jedhe. Gaafa constructivism jala dhufu maalidha? Aadiyaadha, yaadadha, norm yookiin immoo duudhaadha, value yookiin shared interestidha.
Amma gaa waraanni addunyaa qabbanaa yookiin waraanni qabbanaa ni jennu kan inni dhumate maaliini meeshaa waraanaatiin miti. Maaliin dhumere yaadaan. Ameerikaa fi Sooviyeet Raashiyaan maaliin wal waraanu jechuudha. Yaada wal waraanan humaayyuu hin fayyadamne meeshaa waraanaa biraan fayyadamne. Kanaaf yaadadha. Noormiidha. Otumayyuu wal waraanuu fedhaniyyuu biyyoonni kun lamaanii waliin waraananidha. Maaliif waan waliin qooddatan qabu. Shared value qabu. Yookiin immoo waan gatii kennaniif qabu. Nageenya ni fedhu jechuudha lamaan isaanii. Kanaaf waraanichi maaliin dhume yaadaan yaadumaa wal waraananii yaadni yookiin noormiin yookiin warri kun maal taphatu gahee guddaa taphatu jedheetu kaa constructivismii gaafa yaadataa ibsu. In another way, the core of international relations exists in the interaction between peoples. Amma biyyi tokko biyya biraa faana gaafa walitti dhufu biyyaa fi biyyatu walitti dhufaa jenna miti. That is right. Biyya walitti dhufu. Biyya walitti dhufu iyyuu malee that is the interaction between peoples. Amma fakkeenyaaf Itoophiyaa fi Taanzaaniyaa walitti dhufeenya gaafa uumanii eenyutu walitti dhufee peoplesidha. Ambasaaddara Itoophiyaa fi ambasaaddara Taanzaaniyaa. Namaa fi namatu maal godhachuudha interact godhaa jedhaan. In another way, after all, state do not interact. Kan walitti dhufu state miti jechuudha. So it is agentidha bakka buutota isaaniiti. The agent of that state. Agentoonni kun maal ta'uu danda'u? Maybe politicians, diplomats. So they interact with one another. Kanaaf walitti dhufeenya idil addunyaa gaafa jennu that is the relationship between peoples or agent or diplomats such like. Kanaafidha kan inni kanarratti focus godhu. So more it focus on what? On social ka jennuuf kanaaf gama biraan. In another way, actors like leaders, influential citizens continually shape the very nature of international relations throughout what their action. Kanaaf walitti dhufeenyi biyyoota lama yookiin walitti dhufeenyi addunyaa kun kan inni shape ta'u yookiin immoo kan influence ta'u maaliinire through the leaderidha. Liideriin kun maanni gahee ofii isaanii taphatu jechuudha. Biyya bakka bu'anii yookiin immoo biyya irraa ergaman sana bakka bu'anii walitti dhufeenyi addunyaa kana qajeelchuu keessatti karaa sirrii qabsiisuu keessatti gahee guddaa kan taphatan liideridha. Liideriin immoo maayini duratti maybe president or it may be prime minister isaan kana jechuudha. Walitti dhufeenya sana cimsuufis laaffisuu keessatti nagaa buusuu waraana fiduu keessatti jechuudha. In another way, one of the supporter of this story is Alexander Wandeti. Alexander Wandeti is the supporter of constructivism or social constructivism. One of the famous words of Alexander is this one. Anarchy is what state make of it. Kun jecha beekamaa Alexander Wandeti. Anarchy yookiin immoo biyyoota addunyaa keenya keessatti mootummaan giddu galeessaa addunyaa keenya bulchu dhabamuun isaa bu'aa maaliiti? Waanuma isteetonni fidanidha. Otoo isteetonni walii galanii mootummaa giddu galeessaa hundeeffatanii that is possible. So anarchy is what state make of it. Nuumatuyyee addunyaan keenya akkashii mootummaa giddu galeessaa maleessa taatu taasise nuumaa jedhee yaada pointii ijoo isaa kaasa jechuudha. International anarchy could even be replaced with different system if a state accepts the idea. Otoo isteetonni yookiin biyyoonni yaada wayii fudhatanii yaada tokko irratti walii galanii addunyaan kun mootummaa giddu galeessaa malee hin taatu. Silaa mootummaa addunyaa kana bushu kan ofiishee uummachuu ni dandeessi jedha. Kanaaf rakkoon jiru maal jedhee rakkoo yaada walii galuu dhabuudha. Yaada irratti walii galuu walitti dhufanii mari'atanii yaada furmaata irra gahuu dhabuudha. So yaadni gahee guddaa waan taphatuuf jechuu isaati. In another way, one of the key structure in the state system are social interaction or constituted by idea rather than by material or materialism as neo-realist focus. One of the structure of international system as realism materialism balance of power military kun material or materialism walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti gahee katabatu material haa ta'u malee gaafa gara structuralism dhufnu no maali dharee international of idea yaadumaa walitti dhufu yaadumaa walii galuudha sana ka gahee taphatu kun immoo non materialism materialism taane yaada irratti hundaa'u isa jedhu akka inni kaasu. In another way, international relation is an never ending journey. It is the accumulation of accepted norm of the past and also the emerging norm of the future. Kanaaf egaa walitti dhufeenyi idil addunyaa hadha walitti dhufanii borka dhaabatu miti. Never ending journey dha.
adeemsa jalqabamee hin xumuramne jechuudha. Kunis yoo maal ta'edha? Yoo duudhaa yookiin immoo noormi safuu qaban irratti. Kana jechuun inni darbe maal fakkaata? Inni dhufu immoo maal fakkaata? Ka jiru irratti yoo ka walii galan ta'e, yoo yaada tokkoon ka deeman ta'e walitti dhufeenyi idil addunyaa yeroo dheeraaf maal ta'uu danda'a? Itti fufuu danda'a jedheetu yaada isaa develop godha jechuudha. In another way, kanuma jalatti what is international system for constructivism? Akka constructivismiitti gaa international relationiin kun maalidha? Keessumaa international systemii keessatti walitti dhufeenya biyyootaa gaafa jennu maal jechuudha? Akkamitti walitti dhufeenya biyyoota lamaa fi sanaa ol gidduu jiru laala? Addunyaa keenya keessatti maal fakkaatu ka jedhudha. Especially it says that social world is a human invention. It is our making. Social world. This world is created by us. Nagaa isaa taatu biyya waraanaan guutte isaa taatu it is what we create. It is what we make. So addunyaa keenya nagaa taasisuudhaaf yookiin immoo nagaa akka isheen hin qabaanne anaarkisa jennu taasisuufis eenyu aree karoorii taphatu numa jechuudha. Kanaaf addunyaan kun shape kataate maa'inni that is by us jedheetu ka'a nuumaanidha. Qaamni biraa qaamni komatamu hin jiru jechuusaati. In another way, the impact of idea, identity, norms, culture in world politics, especially in another way like action, interaction, perception, shape is a reality. Kanaaf haala qabatamaa addunyaa keenya keessatti gahee guddaa ka taphatan ree yaadadha. Maalummaa yookiin identityidha. Noormi duudhaa yookiin safuudha. Aadaadha. Kuni siyaasa addunyaa keessatti waan yaalamu. Kana gaafa jennu gama walitti dhufeenyaan gama gochaatiin akkuma kana immoo perception yookiin wanta nuyi akka sirriidha jennee fudhanne isaanuma kanatu addunyaa keenya maal godhaa? Shape godhaadha. Gama addunyaa qabatamaa yookiin sirriitti ka fidan warra kanarraan kan hafe akka dura kaasne humna waraanaas miti, balance of power jennee miti yookaan immoo nuclear missile kanneen mitiidha. Constructivism, on another way, focus on what? Capacity and the will of people to take deliberate attitude towards the world. Keessumaa namni dhuunfaanis haa ta'u, gariinis ta'uu danda'a. Ilaalchinni addunyaa kanaaf qabu. Addunyaa kana jijjiiruu keessatti maanni humna qabaata jechuudha. Ilaalchi namni tokko qabu. Namni tokko ilaalcha sirrii fi ilaalcha gaarii yoo qabatee dhufe sun maal ta'uu qabaa? Addunyaa keenyaaf waan gaarii yookiin waan addunyaa keenya ijaaru ta'uu danda'a. So individual persons also have it is all role gama biraan jechuudha. In another way, constructivism focus on idea and xiyyeeffannoon isaanii yaada irratti. Focus on thought, on assumption. That is the idea that play a great role. Addunyaa keenya keessatti gahee guddaa ka taphatu yaadadha. Yaada irraa ka'eetudha gara maateriyaal yookiin immoo gara biraatti kan inni dhufu inni duraa yaada. Kanaaf yaadni gahee guddaa akka inni taphatudha. Kana gaafa jennu that is a set of idea. Body of thought, system of norms. Warra kanatu walitti dhufeenya idil addunyaa keenya keessatti gahee guddaa taphataadha. In another way, it is often argued that constructivism is an approach rather than theory. Amma gaaddoo kanatti constructivism akkamitti kaa'ame akka approachiti theory toon ta'an. Maaliif waanuma jiru ibsirraan kan hafe waan addaa yookiin theory adda wayii ta'e hin finnedha. Kanaaf approachidha. Akkaataa nuyi walitti dhufeenya addunyaa keenya kana itti ilaallu yaaduma dhiyeesse malee theory adda ta'e hin keenye ka jedhudha. Sababni isaa maali? Constructivism offer no solution to a specific problem in international relation, nor is prescribe any particular policy directions. Akkuma dura jenne waanuma jiru ibsirraan kan hafe rakkoo addunyaa keenyaaf yookiin immoo falli waraana addunyaa walitti bu'insa addunyaa kana yoo ta'e akkas ta'a yookaan immoo gara fuulduraatti akkas ta'uu qaba kan jedhu direction kallattii wayii hin keenye. Kanaaf more akka approachiitti ilaalama. Theory adda develop akka hin goonettidha kan inni qabu jechuudha. Well, that is one of the idea about structuralism. The other one is critical theory. The fifth and the last types of theory of international relations. Critical theory. This critical theory, in another way, may be known as Frankfurt School of Thought. Warra kanaan kan inni develop ta'e.
especially critical theory jala warri jiranii as keessatti yooma ibsullee baanne like post structuralism or post modernism, feminism, post colonialism warri jennu kuni garee critical theory dha. Isaan kun keessumaa tiyoorota warra darban criticize gochuu irratti roolii warra taphatan jechuudha. Well, what is the idea of critical theory? Critical theory maanidha. More critical theory oppose commonly held assumption in the field of international relations. Criticalin kun gaafa dhufu maalidha? Yeroo dheeraatiif wanta dirree idil addunyaa irratti yookiin immoo keessumaa international relation keessatti wanta yeroo dheeraadhaaf fudhatamaa dhufe maal godhee criticize godhe ni ceepha'e jechuudha. Ni faallesse jechuudhaan. Yaadonni sun maal ka jedhu ni ilaalla. It is valuable because they identify the positions that have typically been ignored and overlooked within international relations. Tiyooriin kun keessumaa kan baay'ee barbaachisaa isa taate maalidha? Wanta tiyooronni IR warri kaan hin ilaalle. Kan isaan tuffatanii bira darban. Kan isaan overload godhan inni immoo maal godhee xiyyeeffannoodhaan ilaale jechuudha. Value isaan qaban walitti dhufeenya addunyaa keenyatti maal godhee ol kaasee calaqqisiisee mul'ise. So it is very valuable ka ta'e kanaaf. Maalidha kan inni mul'ise? Especially they also provide a voice of individual who have frequently been marginalized, particularly women and those from global south. Amma gaa waa'ee walitti dhufeenya idil addunyaa gaafa kaasnu tiyoorii warri darban baay'een isaanii maalirratti xiyyeeffatanii isteetidha baay'inaan jechuudha. Isteetiin taasise immoo liiders warra roolii taphatan. Waa'ee nama dhuunfaa waan taasisu hin jiru. Waa'ee sagalee nama dhuunfaa namni kaasu hin jiru. Waa'ee idil addunyaa gaafa ka'u waa'ee maaliitu ka'a? Waa'ee bulchitoota, waa'ee moototaa, waa'ee biyyaatu ka'a. Irraan kan hafe gahee nama dhuunfaa yookiin waa'ee namni dhuunfaa hin qabu. In another way waa'ee dubartootaa wanti kaasu hin jiru. More እንደውም international relation kan inni criticize ta'u xiyyeeffannoon isaa dhiirota irratti ka jedhan jiru. Kanaaf tiyooriin kun immoo gaafa dhufu the role of women in international relation irratti xiyyeeffannoo kennee kana qofa miti about global south. Waa'ee walitti dhufeenya idil addunyaa gaafa ka'u waa'ee maaliitu haasama baay'inaan global north jennu. Waa'ee biyyoota hiyyeeyyii namatti kaasu hin jiru. Ajendaawwan gurguddaan addunyaa keessa ta'an about the global north. No one may talk about the global south. Yoo rakkinaa fi waraanaan kaasan irraan kan hafe dhimma ijoof hin kaasan jechuudha. So tiyooriin kun gaafa develop ta'u xiyyeeffannoon isaa eessarra ta'e jechuudha. Who were marginalized? That are women, individuals plus the global south irratti focus taasise jechuudha. Critical theorists who take the Marxist angle often argue that the principle of international relations has led ordinary people around the globe becoming divided and alienated, instead of recognizing what they all have in common as global proletariat. Warri critical theory yaada Marxistii kan qooddatan jira. Marxistii maal jedhe jenneerraa yookiin Marxismii jalatti maal ilaalle addunyaa keenya keessa inequality, dependency, exploitation of labor tu jiraan. Akkuma kana critical theorynis gaafa yaada kanarraa qooddatu maal jedhe keessumaa warri addunyaa gara saawuzii keessa jiranii maal ta'anii walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti they were divided hin hiraman. Akkuma kana ilaalchi isaaniif kennamu baay'ee gadi bu'aadha. Keessumaa iddoon isaaniif kenname maanni baay'ee iddoo olaanaa namnumtiyyuu xiyyeeffannoo isaaniif hin kenninedha. Warra kam global proletariat yookiin immoo warra worker class yookiin immoo warra poorest class kanaaf iddoon hin laatamnedha. Kana jechuun maal jechuudha? Gama biraatiin isaaniif illee bakki laatamuu qabaadha. Maaliif gahee guddaa taphatudha. So to change this, the legitimacy of the state must be questioned and ultimately dissolved jedhan. Amma gaa walitti dhufeenya idil addunyaa kana sababeeffachuudhaan warri global south yookiin immoo warri proletariat ta'an women, individuals global south maal ta'aniiru alienated ta'aniiru. Bira darbamaniiru, irraanfatamaniiru. So solution maanni the solution is what? State must be questioned. Mootummaan maal ta'uu qaba? Gaafatamuu qaba. Qeeqamuu qaba. Ultimately dissolved. Diigamuu qaba. Amma caalatti tiyoorii kana critical kan taasisu dhimmoota kanaan. How it is possible to dissolve the state? Statein guutummaatti diigamuu qabaadha. Diigamee sirni kun sirni warri global south individual women keessatti qooda fudhatan ta'uu qabaadha. That means emancipation from the state ka jedhudha. State irraa maal ta'u adda bahu. How it is possible ka jedhudha gammaa. Tiyoorii kana baay'ee critical yookiin immoo
akka namni baay'ee itti yaadu kan taasisan isa kanaa jechuudha. So is it possible is the other question. Emancipation from state in some form is often part of the wider critical agenda. Emancipation from state means especially he says that we should free the people from the state. Uummanni state irraa maal ta'uu qaba? Bilisa bahuu qaba. Bilisa bahuu qaba gaafa jennu tarii taaksii kaffaluu dhiisuu ta'uu danda'a. Ofuma isaa qofa isaa obbuusha jechuudha. Steetiin irratti maal ta'uu qabu? Kontirool yookiin immoo aangoo agarsiisuu qabaachuu hin qabu jedhee kaa'a. Kana dhagaa sadarkaa addunyaa bal'aatti tiyooriin kun akka inni critical agendaa yookiin immoo agendaa falmisiisaa akka inni ta'u kan inni taasise jechuudha. Maaliif akkamitti danda'amaadha? Dhuguma uummanni state irraa emancipate yookiin immoo bilisa bahee jiraachuu ni danda'a jedhu yaada critical isa taasise jechuudha. In another way, focused on the idea of freeing people from the modern state in the economic system, a concept is known as what? Critical theory. This is what makes it critical. Freeing people from what? The modern state plus from the economic system. That means make the people free. Uummata bilisa gochuudha. Sirna mootummaa ammayyaarraa akkuma kana sirna dinagdee mootummaa ammayyaarraa. How it is possible? Kanaafidha tiyooriin kunillee critical theory akka jedhu kan taasisedhaan. In another way, Andrew Linklater and Robert Cox, they focus on what? Requiring for human emancipation from the state. Jedhaniuma kan isaan deeggaran jechuudha. Maalidha? Uummanni maal ta'uu qaba? State irraa walaba bahuu qaba jedhanii deeggaru. Walaba bahuu qaba. Of danda'uu qaba. Ofiin of bulchuu qaba. Kana gaafa jennu he should have his own freedom akka jechuuti jechuudhaan. So they support such like idea. Critical theory assumes that all international relation theory are what? State-centered. Amma gaa akkuma dura kaasne namni waa'ee global south individual waa'ee human hin kaasu. Wanti ka'u walitti dhufeenya addunyaa keessatti maalidha? Waa'ee stateidha. So IR is what? State-centered. Warri kaan maal ta'aniiru? They were marginalized, forgotten. Ni irraanfatamanii, alienated ta'anii. Tapha keessa maal ta'aniiru? Ala ba'aniiruudhaani. In another way, critical theory address changing social world. Kanaaf rakkoo amma kaasneef immoo falli maalidha? To bring the social world should be changing. Changing social world. Addunyaa hawaasaa amma keessa jiru kana jijjiiruudha. Addunyaa isteetinni olaantummaa keessatti qabaatee warra kaan bushu, addunyaa warra global north, addunyaa kana dhuunfatanii warra global south itti miidhaan dubartoonni sagalee nama dhuunfaatti miidhamu kana ukkaanfa'u maal ta'uu qabaa? It should be changed. How it will be changed? That is other question. Akkamitti jijjiiramuu qaban gaafa biraati jechuudha. Is it possible? Ka jedhu jechuudhaani. So in general, critical perspective deal with one of the following issues, especially the relationship between knowledge and power. Nikasa keessumaa in international relation, knowledge and power play a role. That means both of them have their own relationship. Plus relationship between theory and the practice in casa. Theory fi practice yookiin immoo yaadrimee gara maaliitti gara gochaatti jijjiiruu. In another way, the use of language plus the subject of investigation. These are one of the idea. In addition, it is taking account of previously excluded discourses. The development of feminist. Keessumaa warra duraan maal ta'an tapha walitti dhufeenya addunyaarraa ala ta'an sanarratti illee ni xiyyeeffata. Plus the idea of feminist. Feminists are one of the group of theorists that struggle for the equality of women with men. Kanaaf yaadni kun illee develop akka ta'u theoriin kun deeggara jechuudha. In another way, account and re-examination of violence and war, international political economy and human rights etc. Isaan kanarratti illee ni xiyyeeffata jechuudha. Re-examination of violence plus war, international politics and economy plus human rights should be what? Should be re-examined. Wantoonni kun irra deebi'anii ilaalamuu qabuudha. Maaliif sirna isa duraa keessa dominationiin tureera, qaamni dominate godhee tureera. So maal ta'uu qaba? It should be revised. Irra deebi'amuu qaba. Re-examined ta'uu qaba jedhee yaadota ijoo akkasii kaa'aa jechuudha. These are one of the idea of critical theory. Especially as the theorota gurguddoo shan ilaallerraan kan hafe there are around more than 10 theory of international relations. Kudhanii fi sanaa ol caala ka deemantu jira jechuudha. Theoriin
international relation kun. Tiyooroonni kun addunyaa tokko karaa garaa garaatiin ilaalu jenneerra. So let us see other theories for knowledge. Beekumsaaf ni ta'a jechuudha. Classical general theory ka jennu dura maal jennee kaasne traditional theory ka jenne jechuudha. So in another way classical general theory like realism of fudhanne neorealism realism yaadni isaa gaafa xiqqoo fudhatama dhabu maal ta'e update itti godha jechuudha. Asitti waan hubachuu qabnu theory'n hin du'u jedhaman. Theory'n seems like what akka buufaati ni muuxataan. Yoo yaadni isaa jalaa kufu maal ta'a update of godhee theory biraa ta'e dhufa. So realism'n classical realism ture realism ta'e achi booda neorealism plus structural realism idealism or liberalism achi gaafa update ta'u neoliberalism marxism socialism critical theory warri jennu kun general classical theory dha. In another way recent general theory immoo yeroo dhiyoo theory develop ta'an akkuma dura ilaalle like constructivism plus feminism theory which struggle for the equality of male and the female, they were developed recently. So the more influential theory in our world like liberal internationalism, they support the idea of democracy support like realism, neorealism, the English school of thought, they are one of the more influential. Theorota iddo cima qaban Marxism dabalatee illee jechuudha. Perspektiivonni amma ilaalle like green political thought isaan kunneen theorota international relation keessatti iddoo guddaa fi sadarkaa yaada bal'aa qabanidha jechuudha. The other positivism especially positivism kan inni jedhu maanni the truth of theory must lie in empirical observation jedhaan. Amma dhugummaa waan tokko maal ta'uu qabaa wanta qabatamaatti mul'atu ta'uu qabaadha. Empirically ilaalamuu qaba. Qabatamuu yookiin immoo ijaan ilaalamuu danda'uu qabaadhaan empirical. Irraan kanaaf akkasumatti estimation wanti sun akka kanadha jennee sadarkaa yaadaa qofatti yoo keenya hin ta'uu jedheetu qaba positivismiin. Fact are distinct and independent of value and ideological orientation jedhaan. Wanti dhugaa ta'e tokko maalidha yaadarraa addadha. Wanti sadarkaa yaadaatti jiruu fi yookiin immoo akka kana jedhamee sadarkaa yaadaa keessatti wanti jiru gargar. Faaktiin maal ta'uu qabaree sanarraa adda ta'uu qabaadha. Dhugaan dhugauma ta'ee wanta qabatamaatti mul'atu ta'uu akka inni qabudha. In another way, positivism kan inni jedhu maanni the method of science may be applied to the study of society or the social sciences. Kana gaafa jennu maanni gaafa IR qorannu kana theory qofa irratti focus gochuu hin qabnu. Method of science. Kana jechuun experimenting garaa garaa gaggeeffamuu qabaadha. Fakkeenyaaf amma natural science irratti qorannoon garaa garaa gaafa gaggeeffamu theory qofa hin fayyadamu. Practice yookiin immoo laboratory waan garaa garaa illee ni fayyadama waan qabatamaatti agarsiisan. Kanaaf gaafa dhimma hawaasa yookiin immoo dhimma addunyaa keenyaa qorannu maal ta'uu qaba meetodiin kun illee quantitative method jennu keessumaa gaafa qorannoo research quantitative research ka jennu kan illee fayyadamuu akka qabnudha. In another way new methodological approach that means method of natural science isuma kaan rigorous testing quantitative emphasis warri jennu kun maal ta'uu qabure itti dabalamuu qabudha. Theory yoo develop goone wantoonni kun barbaachisoodha jechuudha. Positivism kan inni kaa'u kan biraan pluralismidha. Pluralismiin especially says that global relations is multiform in content. Walitti dhufeenyi addunyaa kun foormiiwwan garaa garaa qabaadha. Yaa pluralism gaafa jennu maquma isaa wanti nu hubannu ni jira. Walitti dhufeenyi addunyaa kun foormii garaa garaa akka inni qabu number of different actors akka inni of keessaa qabu supporteriin yaada kanaa Burton nama jedhamudha jechuudha. Gama biraatiin Kehone and Nie warri jennullee supporteriidha. Especially they focus on what transnational relation plus complex interdependency dha. Addunyaan keenya kun kan isheen keessa jirtu walitti dhufeenya daangaa qaxxaamuree fi walitti dhufeenya xaxaa ta'e qabdiidha. Complex interdependence in another way multi-channel plus force not only basis of what relation plus no single hierarchy dha. So wantoota adda addaatu walitti interdependent ta'ee jira jechuudhaani irraan kan hafe qaama tokko qofa akka hin taanedha. Liberalism ilaallee ture. Neoliberalismiin immoo kanuma isarraa yaada haaraa fide especially Walt Disney develop kan ta'e it focus on what
international system and it is constrained on state behavior. It focuses on what? International system. Plus, it is constrained on state behavior. walitti dhufeenya ila addunyaa fi akkuma kana immoo wantoota amala isteetii constrain yookiin immoo daangessan. Amala isteetii ka daangessan yookiin immoo isteetiin akka barbaade act akka godhu kan hin taane ka daangessan maali? Plus the importance of distribution of capability. Isaan kunniin yaada neo-realism akka isaan ta'anidha. Kanaaf teoroonni garaagaraa kanaaf kana fakkaatan teoroonni baay'een isaan akka isaan jiranidha. So shortly these are one of the important idea about chapter 1 or understanding international relation. I believe that you may understand some point. So these are all about. In the next we will start chapter 2 that is about understanding foreign policy and diplomacy. It is one of the very interesting course. Thank you for your attention.